Mucaa wahii jidduun qalbiin na yaadatte. Mucaa ajabaa wahiiti. Mucaa funyaan furriitii miti. Mucaa maxaana duubatti hafe ka miilli mooyyee fiddigoo gayuu miti. Mucaa ajabaati. Haadha ajabaa irraa dhalate, abbaa ajabaa irraa dhalate. Abbaan kun jaartii tanarraa ujoollee lama bichaa dhale, ujoolleen hangafaa quxisuu qabdi. Abbaan hayyuu Oromooti. Murtii biyya barsiisa, gaaddisa jalatti wal gayanii isa eegani. Kufnanaa fi dadhabbii ofitti hubateet mucaa xiqqaa kana biratti qarummaa argee murtii inni haa baratuuf farda duubaan kaayatee isaan deema. Mucaan hangafaa kun akkanumatti xiinxallee xiinxallee ammaa naan deema jedhee eegee dhabee jennaan, aayyichoo yee, ka'i naan deemi, nama na dhalteefitti na galchi jedhee. Doomi mucaa, lakkii doomii miti, waan biraatu jedhi, kabajaan kiyya namuma ati na dhalteef bira jira, ka'i na galchi. Maali mucaa doomi? Osoo an ka isaa tahee quxisuu kiyyaan hin deemu, silaa anaanillee marroo nuun deema. Nagatuun kun an ka isaa tahuu dhabuu irratti ragaadha. Naan deemi jedheen. Ilma makkalaa miti, ilma qaruutee. Haasoyni ergaa qaba. Jaarsi galgala hin gale, abbaa yaa. Gaafa Rabbi anaa sihi mucaa kana kenne ka an bishaan dhiqadhe hin beeyta moo hin beeytu? Hin beeka. Gaafa si as garaan natti hin deebine mucaa kana garaan na taa'e nagayan daye hin beeyta moo hin beeka. Keetumaa mi'ee kiyyuma. Maarree mucaan finqila kaasee akkana naan jedhe, akkana naan jedhe, mucaa kana afaan baafte, mucaan hammaate, marroo deemiin. Dafi makkala akka keetiiti kun. Sitti bahe. Akkamin na bahe? Akkamin natti hin bahin? Akkamin na bahe? U'u qaayin hin bahe. Itti yaa'ee jaarsi ambaa laalee araarsee marroo deemiin jedhaniinii hayyichatti murteessan. Marroo deemeen ka'ee. Osomaa farda duubaan kaayatee deemuu mucaa korma sangaa lama ka wal a'utti dhufan. Abbichoo, abbichoo, mee dhaabaa sangaa, farda dhaabaa, mee sangooleen tun maal irratti wal lolte, araarsaa jedheen. Kaana kunoo tanaa sitti beeynaa, da'oo si dhiifnee si biraa deemne, meeshaa makkalli kun jammare amma dhoqqee tuuluu jedheeni. Deema ka, deema deema jedheen mucaan. Mishingaa gaare ka oorruu guutee haamamaa ka'etti dhufeet, abbichoo yaa, midhaan kun ka baranaati moo ka bara tareeti, mee mishingaa kana gaafadhaa jedheen. Maaluma Rabbi nutti ajaje? Maaluma goona gurbaa kana, gurbaa jazbaa? Gurbaan nana afaanuma kan kee kana qabadhu siin hin jenne an jedheen. Tayyib aabbicho, deemaa ka haa deemnu jedheen. Osomaa deeman ummata gaaddisatti wal gahee tataa'u irraan gahe fardi jaarsaa fi mucaa. Aabboo mee dhaabaa, kuni jaldeessa moo banii aadami jedheen. Gaduma fuudhee irra dhaabe halangee. Quncise. In iyyee mucaan bobahee jennaan itti as yaa'e biyyi. Maal taatan? Akkanatti intaloo jazbaa takka Rabbi nutti ajajee amba nutti baaftee, mucaa sirna qabu ka silaa murtii baratu, ka kaayoo baratu, ka kaaya baratu da'ootti nurraa hambisanii, lachuu teetii marroo deemiin nuun jedhanii kana meeshaa nutti kennanii. Ganama akka manaa baaneen korma sangaa lama ka wal a'utti dhufnee, araarsaa mee aabboo itti goraa, wal haa himattuu himachiisaa, maal irratti wal lolte nuun jedhe. Afaanuma kan kee kana qabadhu, akkamitti loon araarsan jedheeni. Osomaa deemnu mishingaa gaaretti dhufne. Ka bara tareeti ka bara naati jedhee na gaafate, mucaan nana afaanuma qabadhu banii aadam nu kolfisiifte jedheeni. Amma taan tarii taan dabarii aalama hagana fakkaatu hayyoota mootota khalqii akkam ka'e jiru. Banii aadami moo jaldeessa jedhee na gaafatee asirratti garafame jedheen. Mucaa yaa, maali qara ati ka waan akkanaa gaafattu? Si jara kenna. Adaa hayyuu waan nama dhiben gaafatanii, waan inni beeku bichaa gaafatanii jedheen. Ani bara wanni sehe abbaa kiyya, wanni an akkana gaafadheef na dhibe, wanni waan na dhibe gaafadhe. Adaa hayyummaan akkanuma waanuma inni beeku bichaa gaafatanii, hayyoomni akkanumatti argame? Adaa waan nama dhibe namaan baasu? Adaa ma akkana naan jettan jedheen biyyaan. Ga'a jedhe biyyillee, abbaallee rifate. Abbaa kiyya, abbee wallaalee akkam goota jedhaniin. Ka sangaa waan irratti wal lolu hin beeyne. Ka mishingaan ka baranaati moo ka mara tareetii hin beeyne. Ka khalqiin wal gahe kuni jaldeessa moo banii aadami jechuu hin beeyne. Quxisutu murtiidhaan mala hangafni faayidaan qabu jechuu maaltu isa beeysise jedheen. Hin beeytaa ati jedhaniin. Tolchee bareechisee beeka jedheen itti hima an. Lafee tiyyaa himi mee jedheen abbaan amma. Rabbi naa dida. Jiruu tee moo? Hin himu jedheen. So ati jirtu hin himu jedheen du'a teetiin malee. Maali? Abbaa kiyya gubbaa taa'ee hayyuun tahu an jedheen Rabbi naa dida. Si hayyamee himi jedheen. Aabboo ta'a Rabbi sodaadha. Abadan si hayyame. Aabboo Rabbuma sodaadhaa ta'a. Si hayyame giddiin hin jiru. Maarree halangee naa dabarsaa jedheen. Halangeen aadaa Oromootitti silxaanaa fi gaachana. Nisbaa abbaa warraatitti halangeen gaachana. Hayyuu Oromoo biratti silxaana. Ebalu ebaluu halangee dabarse jechuun silxaana kenneef jechuu. Halangeen yoo fardarraa gad fuudhamte haadha warraattu fuudha, lafan kaayamtu, sireerran kaayamtu, alatti hin gatamtu, mataa siree haadha warraatii fi abbaa warraa gubbaa kaayamti. Sii dabarse murtii jedheen. Sii kennee jira halangeellee jedheen. Ragaa naa ta'i ati biyyoon baate jedhee mucaan xiqqaan sun na al'oola boru. Mucaan umrii guutuu zamana dheeraa inni deemuuni ture sun murtiin tiyya jedhee azaana godha ati ragaa naa ta'i jedheen. Murtiidha aalamni murteesse himi jedhanii waan maarree isinii hima eega murtii argadhe sangaa moonaan hin hanqanne kaloon hin hanqanne loon dhaltii rimee fuudhuu hedu jiraan hanqanne goromsa rimee gahee jiraan hanqanne Raada gartee rimaa jala dhiyaattee jiraan hanqanne, wanni isiin irratti wal lolte waa tokko bichaadha jedheen. Sangaan guddichi 40 dhalche, afurtu garatti na hafe, haga tana of keessaa fixuu ana karra bulcha jedhe, xiqqichi 4 bichaa dhale, 40 garan na hafe, karaa gad dhiisi jedheeni kanarratti wal loltee je'een. Mishingaan yoo namicha kanarra liqaan jiraatee gatiin ambaa irra jiraatte ka bara tareeti yoo gatiin ambaa irra hin jiraatin ka baranaati jedheen. Baniin walgahee taa'u ka ati walitti qabde kuni yoo akka walgaheen murtii takkittiin afaan tokkochaan wal jaalalaan wal qabachuun wal urgeeffachuun kaayoo xaasuu dhabuu fi ka kuun ijaare kuun diiguu dhabuun murtii takkittiin afaan tokkochaan addaan gale banii aadami yookaani jaldeessa jedheen. Bifa kanaan halangee fudhatee gale mucaan. Nuqxaan lama ta as keessa jirtu teessumti teenna teessuma afaan tokkochaa bifa bifa tahuu keennaa waliin qalbii qalbii tahuu keennaa waliin akka qalbii takkittiititti ka walii yaannu Rabbi nu haa godhu. Aamiin aamiin. Ibnu Maalik rahmatullaahi alayhi maadhaa yaquul? كونوا على القلوب قلبا واحدا إن التعالف عزة الأقوام جسدا ولين قلبين كيسان بايتشو ولين أكا قلبي تكتي تتجرادا والبوهرون cimina fi quwwaa fi humna tuutaati jedha. Namni waliin booharre hin diigama. Wal booharaa. Mee waan biyyatti jedhu jedha ati marti bakka jirtuun harkaan wal qabadhu. Rabbi sin diigin. Namni harka kan kee addaan baasuuf dhufe kurkursi isaa haa hiikkatu. Aqiidaa irratti, Islaamummaa irratti, diinagdee irratti, amran bil ma'ruuf, nahyan anil munkar afaan keessan tokkocha haa ta'e. Aqiidaa salafaa irratti afaan keessan tokkocha haa ta'e. Afaan keessan tokkocha haa ta'e. Afaan keessan tokkocha haa ta'e. Afaan as keessatti awwaalamee nu harkaa jiru hedduu isaa, aqlii as keessa jirtu hedduu isii, ta Rabbi nuu dubbisee isii gadi dhaabee asirraa hiree nuu dabarsitu Rabbi haa godhu. Narji ila al-mawduu. Ikhwatii wa ahibbatii. Afaan tokkochi murteessaa, sonsa, kinniisa, daammu, tiisisa martinuu dur mootii qaban. Nama hagam lakkaaye? Sonsa, kinniisa, daamu, tiisisa martinuu mootii qaban. Mootiin isaanii irraa du'uu didee jennaan Haguma yoomiititti nama tokkochaan ajajamna nuti? Amba tana ofirraa haa fin'u jedhanii mari'atan. Waan irra geenne torbee dachaanee haa himnu, waan itti walii galle nu martinuu jedhanii addaan galan. Wanni qabdi torbee tana maa innin? Hin fin'a. Hin fin'uu waan mari'atanii irratti walii galan himu. Tiisifni amba dura milkaahuu fi amba dura faarfamuuf jecha mootii ofii ajjeesee dhufe. Ambi wayta qaxaroof wal geettu kinniifnillee mootii isaa gubbatti qubate. Sonsillee mootii isaa gubbatti qubate. Daamullee mootii isaa gubbatti qubate. Mee aydacha'a waan irra geennee fi waan dachaaneen qaxaroo irratti walitti himna wayta jedhan tiisifni kuun afaan saree irra jira. Kuun mana fincaanii gubbaa jira. Kuun bakka hin malle bakka ati marti beeytu kana jira. Mataa walitti raruu dadhabanii osoo jarjarree mootii keenna ajjeefne akka tiisisaa kana taane Baga dinne jedhanii mootii ofii fudhatanii galan idaa ilaa haga eda buletti milkaa'inaan jiran. Takkaa tiisisa nama iddu dhageette? Maal jettan? Hin jiru. Sonsi nama hin dhiisu. Daamuu nama hin dhiisu. Kinniifni nama hin dhiisu martinuu hujiin isaanii hujii ajabaati. Tiisisa Rabbi akkasitti ifaajee isaa balleesse. Gurmuu guddaa qodaa buqqifata dadhabee miti, gurmuu guddaa tokkochi isaa yoo adda bahe duniyaan irraa bir'attu Rabbi nu haa taasisu. Gurmuu guddaa homittuu bu'uu dadhabee miti, gurmuu guddaa yoo adda addaan deemtuuf wal bira jiraattullee ajabaa isii daanqatan Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isinii haa dhagahu. Rabbi isinii haa dhagahu. Wayyoomaa fi ulfinni Rabbi biraa isinii haa muramu. Olin Rabbi nu haa deemu. Nama Rabbiin si malee jedhe Rabbi nu haa taasisu. Laa ilaaha illaa ana fa'buduun. Laa ilaaha illaa ana. Maa ahad qaala haadhihi alkalima. Ana malee namu hin jenne Rabbii kiyya bichatu jedhe. Isatu ol fuudha, isa gad deebisa, isatu shuuma, isatu shaara, isatu kenna, isatu dhooggata, isa bareechisa, isa fokkisa, isa mi'eessa, isa busheessa, isa urgeessa, isatu xireessa, kaan dhalaa, kaan kormatti qoode jalla wa'alaa. Ikhwatii wa ahibbatii fillaahi. Gosti namaa kun yoo ati gadi madeessitee laaltu manaaxirii Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa Rasuula Rabbiitiin bakka afuritti jira. Na waliin jirtaniimi? Hagamitti jira jedheen? Bakka afur. Afran keessaa harki tokko jalqabni umrii keetiitii fi dhumni umrii keetiillee si haa badu nama Rabbi isaan jedhe. Subhaanallah. Ganna dhoqqeen, bona dhukkeen ifaajee tee haa taatu homittu hin bu'in. Laamshayi, hiriyyatti hin xagga'in. Hiriyyaa teetitti ol hin dhiyaatin, namuu si haa ergatu fe'ami akka harree nama Rabbi, Rabbiin kenne isaan jedhee murtii san isaa dabarse. Man anta? Ati hoo eenyu? Harki tokko jalqabni umrii keetii si haa tolu, jum'aa jabeessi, jamaa'aa jabeessi, gurmuu islaamaa guuti, tartiiba islaamaatiin deemi, galgalli si haa badu nama Rabbi isaan jedhe. Subhaanallah. Alaysa yaquulu sallallahu alayhi wa sallam inna ar-rajula ليعمل بعمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار والحديث في صحيح مسلم نمر نما أكا إجي نما لالتي إسا أرجتوتي إفاجي ور جنة تارو تجرا كأكا ربي إسا قبك أبوتي إني ور جهنم تهجر نبي كان عليه الصلاة والسلام أنت من يا ترى Ati hoo eennu? Hal nama takkaa saffaa islaamaatitti mulmul'atee galgalli si badu moo? Wal'iyaadu billaah magantaan keenna Rabbitti walaa nama biraati. Harki itti aanu nama jalqabni umrii keetii haa baraaxayu galgalli si haa tolu Rabbi isaan jedhe jalla wa'alaa. Bari Rabbii keenna itti amanne malee hin amannu nuti. Walaa ya'manu makrallaahi illa alqawmul khaasiruun. Galgalli kee haa baraxahu galgalli si haa tolu. Ganamni si haa baraxahu galgalli si haa tolu nama Rabbi isaan jedhe. Nama hayaata ofii guutuu Tartiiba ilma namaatiin ture irraa tartiiba fuudhee isa paartii sareetii fi re'ee tahee shamee hundatti hafe kana dhiqee achii masjidatti galchee tawbaa itti deebi'a Rabbi jalla wa'alaa. Kanaafi bayatiyya Rabbitu beeka wanni jedheef khalqiin. Guyyaa soomaan oolee, halkan dhaabataan bulee, bayatiyya Rabbitu warri Rabbii keenna bayatiyya Rabbitu beeka jedhe jalla wa'alaa. Maqaan keenna hin beekamne haga eda buletti. Eenyu akka nu taane hin beekamne maqaan. Namni sadaffaa namni sadaffaa jalqabni umrii keetiitii fi galgalli umrii keetiillee haa tolu nama Rabbi isaan jedhe jalla wa'alaa. Haa'ulaa'i humul mu'minuun. Warra Rabbiin bule, warra Rabbii tahe, warra Rabbiin si malee jedhe,